waaqayyo humna guddaa nama tokko oolchu barsiisa jedhe irratti dammaqee ergama nu waaqayyo nama tokko oolchu barsiisa jedhuuti dammaqeetti oolii waan asii baate ta'u keessatti waan barbaadan guyyaatti oolchuun kan waaqayyooti nama tokko nama jechaan waaqayyoo mana keetti yesuus yoo baane. Kanaaf namni dhufu tokko tokko guddaa keessa jira. Kanaaf na kan.
Sinah, tu mafah sinah wakayo,